نگان کی سنا بايتو كبجم تو تداوت تو تلفزيوني موآ كنيسين داوت چاجرتن سگنتا موآتيك يروندو ما ساعتي كنت تيسنيف دربو يموتو قوبيساف ايسان سگنتا كنا انا ملكيسا تاكله اكاسو مسمو گيسا كاميرا ناتنائيل بونجافي گيسا سگلي مسكانا تادسا ولي وجنين تاوداني امدو ما سگنتا كنا تنولين تران امسافيرا كوتي Kan kita bercakap tentang dawai tentang Kenya. Sekarang kita mau atik terbebas berarti wae e-commerce. Ia kan model dalam elektronik wae kasne. Walau jenis elalat pun Kenya ni ada tama. Sana jenis e-commerce je cun dalam elektronik wae in electronics commerce ini model dalam kat walau jenis elalat tu. Kan jenis platformi internet berarti wanto tiba jifa jadi mudah dengannya. Kesuma jarang nanti amma irajuru digital era jadi mudah akibekam seni timentri. Sekarang kita terbebas berarti هر ارتدی مو پلتفرمی مه اینترنتی کن ارتدی و کانو مو تکنولوژی اینترنتی کن فایده مود آنی تجاجلانو تی ارگه چورن دینو که ربرات کوچینو ولی سیمبرسیزه سعی کن تا کو راکه سطحان ون تو تن تو کراف یالو ایلرنینگ یو کانو مو وای برمسا الکترونا واجدوی موت او اکسوم ازیم مو مالگو چو اک کم اک ایزی تیپ سیتی و کانو مو سالپاتی ون تو تفایده مودن دینو که ساتی کمپیوتر که اینجا رو فایده مون، کسوم سیم و سوشال میڈیا، اینترنت ات در رو فایده مون، مالک گوچو کم نو، توفتا مراسن سنت اگر شیزا، اگر نمیس امر مس اگنتا کنات نولین تر. اگر نمیس را دیبودن یاد کیسن کار سوشال میڈیا، کار فیسبوکی، تویتر، کار یوتیوبی، ایمیلی که اینجا نسنو ارگه چورن دیسو. Social media kan jor rafun dekat ina. Tesun kan jalan tiba rifamira. Egan, wae mana barumsa iro kasunu bay in Kenya kan bekenu. Kenyan afran gidu tenye barumsa baranu bersisan fulra Kenyan abate. Hujmane nuf kenne yo kanumo barumsa nu bersisurati kalleti ada danu tagar sisa exercise uta ada blackboard irati berresuran nu bersisa. Akasu mesmo dari garabra. Hari yang kini juru jinin walar gini abal tiada dah jujur tuh orang dah. Egan kunundum tu kan ini tu mora mana berumsa kesati. Mora mana berumsa kesa. Bane na yo bane bersisa anarganu hari yote kini sana thari arga curan dengnya kita haba dah dah dubu curan deng. Garu platformin kunimo e-learning. Jadi mekam bekam yo kan online learning jero. Namu sini bah insani website ira senne berumsa berbanu software uta dah dah faya demudani akamitin berumsa Berucua keran deng, barumsa kami tak kerja curan deng. Persisa biaya kerap rajur wujudnya wal kunamne, barumsa kami tak kerja keran deng. Mana barumsa biaya dadajur biaya ala biaya kesus biaya tak dadajur nurafa gujuran rati, barumsa kami tak kerja curan deng. Kunis e-learning, okanmu electronic learning, barumsa gam elektronawatin argan nujucur. Egan e-learning jucun mal jucur. Kami tiba merasa oleh ujian ini lala, maka masyarakat ini rokanu, namun ini bahaya ini e-learning kita na, gerajal kabar virtual learning, online learning, jadi curah awam. Namun ini bahaya anyways, garu wanita tidak akat huraf e-learning jadi mesti kan ini bekami. Jadi kebisa agar boleh tidak bini, why e-learning ini roy lalu berakusah data pertama kita tidak dapat tinu dia bisa. Jadi kebisa kunis namun ini rosana rajah, catra ini berasa rajah, catra namun ini suni, ergawan ada dawai dapat surafi. Kara isan faya demen alaya posta wana dadaturi. Karena jatuhnis bersisan toko berata biya garab rajuru raf. Bersisan toko biya garab rademi yero bersisu garu yero inni demi bersisu nendenyis. Nanti mal erga posta dan. Yokani mo halat alayati ni baratuta saatif erga erga jatuh. Kum barakurasa galaf kurasa data furtama kisa kan jalkawa memuta u namni makanisa Isaac Pitman jadamu. Bersisa bayi cuma kan turu, mana berumsa kisah tekan bersisa turu. Egan barakur sedeta pertama kan kisah kerakan faya demudan. Baratuta sabi ye garab rajuran itu af irgawan ada daya irga turu. Kuna situ fufuran barakur segal di demi afur kisah mesin hara atau kotor jadame. Kuna testing mesin. Kuna semua baratan toko ofisa kan kormata of korudan dokan dan desi sujacun. Barasan kisah gak kun, kan ini inventor tu, kan ini nergam. Sana boleh utuh macam Jerman kun gudde cari fiber kau segala shantami afur kisah B.F. Skinner. Nama jadah muni, profesori University Harvard kan tu, muto nama ni kuni. Mashini bersisum mat aftau, yo kan teaching mashin. Mashini jadah mui rojal kabar afur jadi. Mashini kuni semua kan ini thajajulu mana barum sakit seti baratutar af irga dabar suraf.
kan tajaajilu ture igaan kunis computer based training yookaan immoo CBT kan jennu leenjii computer irratti hundaa'e kan jennu afaan oromoonsa leenjii computer irratti hundaa'e kana kun programming kun osoo hin jalqabin dura ture kan jechuun egaa CBT system kan jennu kuni bara sana keessa almost erga computer dhufeetti beekamaa ture kunis computer based training program leenjii computer irratti hundaa'e jechuudhaan kan beekamu ture kunis yeroo jalqabaadhaaf Illinois University jedhamu keessatti kan hojiirra oole yommuu ta'u kunis immoo barattootaaf ergaa dabarsuudhaaf qofa ture kan inni tajaajilu kana jechuunis barsiisaan administrationiin bulchiinsi yuunivarsiitii sanaa barattootaaf ergaa dabarsu yeroo barbaadu pilaatfoormii kana fayyadama ture. Egaan guddinni e-learningii osuma jedhu guddachaa dhufee bara 1970 keessa biyya Britain keessatti yuunivarsiitota gurguddaa jiran keessatti baay'ee hojiirra oola ture. Egaan akkuma jalqaba isiniif kaasuu yaalatti ergaawwan adda addaa bulchiinsaarraa barattootaaf barsiisaarraa barattootaaf dabarsuuf ture kan inni fayyadu jechuudha. Egaan seenaa e-learning yeroo ilaallu yookaan online learning kan jennu kan yeroo ilaallu seenaansaa fagoo miti dhiyoodha. Bara 1999 akka lakkoofsa warra Awurooppaatti sana jechuun almost gara miiliyoonii yookaan barkumee warra faranjootaa booda kan inni jalqabee jechuudha. Hojiirra kan inni oole. Garuu ammarratti yeroo ilaallu baay'inaan barattoota yuunivarsiitii adda addaa keessa baratan barattoonni mana barumsaa sadarkaa lammaffaa baratan even mana barumsaa sadarkaa tokkoffaallee barattoonni baratanii hin fayyadamu baay'ee. Fakkeenyaaf abbaltiin adda addaa yoo kennameef kan isaan deemanii ilaalanii Google irra deemaniiti kana jechuun maal jechuudha yookaan immoo physics mathematics chemistry barnoota kana kaategorii isaaniitiin taa'anii waan jiranii fi maal jechuu akka isaan ta'an kaategoriidhaan isaaniif fida websaayitoota muraasa booda irratti kan isin fayyadam ijoollee keessaniifis ta'uu danda'a ofii keessaniiti kan itti fayyadamuu dandeessan sadarkaa yuunivarsiitii irras kan jirtan akkasumas sadarkaa mana barumsaa sadarkaa lammaffaarra sadarkaa tokkoffaarra kan jirtan websaayitoota isin fayyadu jedhee muraasa isaanii qabadheen jira gara boodaatti isinan beeksisa isaaniin egaan waa'ee online learningii kan yeroo ilaallu faayidaa fi akkasumas immoo dhiibbaa mataasaa danda'e qaba gama faayidaa isaatiin yeroo dhufnu yeroo keenya nu qusata. Yeroo nuqqasata yeroo jennu yeroo itti manaa baanee mana barumsaa deemnu yookaan immoo biyya tokko baanee barumsa gaarii barbaacha biyya gara biraa yeroo itti deemnu sana nuqqusataa jechuudha. Itti dabalees immoo mana barumsaatti barumsa baranne tokko maal jechuu akka inni ta'e sirriitti cimsachuudhaa fi sana jechuun power of reputation yookaan immoo humna irra deddeebii kan jennu saayikoolojistoonni yeroo baay'ee power of reputationiitti baay'ee amanu. Kana jechuun wanta tokko irra deddeebine yoo dubbisne yookaan wanta tokko irra deddeebine yoo qo'anne sirriitti nu galuu danda'a yookaan immoo sadarkaa nuti itti wanta sana hubannu nu dabala. Kanaaf jecha barattootni mana barumsaa keessatti wanta barsiisaan isaanii isaan barsiise irra deddeebi'uudhaan akka isaan dubbisanillee isaan gargaara. Kun egaa akkuma beeknu e-learningiin intarneetii gaarii barbaada. Akkasumas immoo offline yookaan immoo websaayitii osoo hin taane mobile applicationiin intarneetiin barbaanne tokko tokko immoo jiru kanneen akka Albert Einstein baay'een keenya beekna Merriam Webster bilbila ismaartifoonii kan fayyadamtan baay'een keessan of harkaa qabdu jedhee yaada foormulaawwan adda addaa immoo mathematics ta'uu danda'a fiiziksii keemistirii ta'uu danda'a herrega kanneen kana foormulaawwan jiran mobaayil appilikeeshinii irratti ammarratti baay'een keessanii fayyadamtu salphaatti akka fayyadamuu dandeenyu illee nu gargaara jechuudha bu'aan e-learningii inni gara biraan immoo maalidha yeroo keenya qusata jennee haasofneerra akkasumas immoo wanta nuti barannu sana wanta barbaannu tokko filannoodhaan akka nuti argannu nu dandeessisa fakkeenyaaf yuunivarsiitii Harvard keessatti barumsa kennamu tokko. Yoo barbaanne yookaan immoo yuunivarsiitii Michigan yuunivarsiitota bebbeekamoo addunyaa kanarra jiran kanneen akka Oxford yuunivarsiitii barnoota achitti kennamanii salphaatti intarneetii irra seennee kompiitara keenyaan yookaan bilbila keenyaan yookaan taabileetii adda addaalaan argachuu dandeenya jechuudha. Inni gara biraan immoo baay'een keenya kan beeknu CD'dhaan mana keenya keessatti kompiitara keenya irratti yookaan DVD irratti keessa galchuudhaan barumsoota jiran chaaptariidhaan akkasumas immoo kaategoriidhaan herrega fiiziksii keemistirii jennee akka nuti argannuuf nu gargaara. Egaa faayidaan e-learningiin inni guddaansaa. Fageenyi nuun dhowwu akkasumas immoo yeroo keenya qusachuudhaaf nu gargaara akkasumas wanta tangible ta'e yookaan immoo filannoodhaan wanta barbaannu tokko bakka barbaanne argachuu dandeenya jechuudha kun bu'aa
e-learning nu kennu keessa isa tokkodha. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya kan isin daawwachaa jirtan sagantaa Mo'atek. Yeroo hundumaa sa'aatii kanatti isiniif darbudha. Yaada keessan akkasumas immoo sagantaawwan keenya karaa sooshaal miidiyaa YouTube, Twitter, Facebook akkasumas email nu argachuu dandeessu. Teessoon keenya iskiriinii jalatti barreeffamee jira. Achi argachuu dandeessu. Har'a irratti kan nuti ilaalaa jirru waa'ee e-learningiidha. Yookaan immoo online learning barumsa elektiroonawaa. Egaan keenyan afran gidduu teenyee barsiisaan nu dura dhaabbatee barsiisuu teessumarra teenyee barachuu mana barumsaa tokko keessaa baanee akka addunyaatti barumsa barachuu dandeenyeerraa jechuudha. Kunis egaa teknoolojiiwwan ammarratti jiran teknoolojiiwwan ammayyaa ammarra jiran bu'aa isaan nu kennan keessaati isa guddaaf isa hangafaati. Maaliifi inni bu'uuraa ijoollee keenyaaf inni guddaan kan nuti kennaa nuti kennuu dandeenyu barumsadha. Yookaan mana barumsaatti erguudha. Kun immoo mana keenya nuuf dhufee mana keenya teenyee barumsarraa argachuu dandeenya. Wanta barbaanne manatti barachuu dandeenya. Sappoortiif yookaan immoo koorsiiwwan gargaaraa ta'an adda addaas immoo barumsarraa argachuu dandeenya jechuudha. Akkasumas egaa faayidaasaa akkuma kaasanii walii wajjiniin ilaallee e-learningiin dhiibbaawwan adda addaas qaba. Kana jechuun mee wantoota tokko tokko isinitti himuudhaaf yaala. Yeroo kompiitara teessanii fayyadamtan. Mana keessanittis haa ta'u, waajjira keessanittis haa ta'u, bakka hojii adda addaatti bilbila keessan yookaan immoo laaptooppii ta'uu danda'a, deesktooppii taa'umsa isinirra teessanii fayyadamtan yookaan immoo akkaataan taa'umsa keessanii qaama keessanirratti dhiibbaa kan inni fidu beektu? Mee meeqan keessantu beeka laata kana? Hin hubannu baay'een keenya yeroo dheeraadhaaf kompiitararratti yookaan laaptooppii irratti dabarsina yoo ta'e, dhiibbaawwan adda addaa qaama keenyarratti geessisuu danda'a. Akkasumas immoo ija keenyarratti dhiibbaa geessisuu danda'a. Maaliif ifti laaptooppiin keenya nuuf kennu yookaan taabileetiin bilbilli keenyas ta'uu danda'a deesktoop kompiitarii ifa mataasaa danda'e qaba. Ifti sun immoo gara ija keenyaatti kallattiidhaan yeroo seenu ija keenya miidhuu danda'a jechuudha. Kunis amma nu danda'ametti barumsa hanga ta'etti yeroo dheeraa fudhachuun jira. Dubbisuun abbaltiiwwan adda addaa hojjechuudhaaf akkasumas immoo riisarchii piroojektiiwwan adda addaa hojjechuudhaaf onlaayiniin baranna. Yeroo kana yeroo dheeraa waan dabarsinuudhaaf ija keenyaaf of eeggannoo gochuu qabna jechuudha. Egaan mee gara fuulduraatti sagantaa koo keessatti akkamittiin dhiibbaa nurratti fida akkaataan taa'umsa keenyaas immoo akkaataan itti fayyadame keenya akkam ta'uu qaba isa jedhu sagantaa gara biraadhaan wal argina. Egaan waa'ee e-learningii amma kana kaasnee haasa'aarra faayidaasaas dhiibbaasaas walii wajjin kaasneerra. Mee weebsaayitoota muraasan isiniif kaasa. Weebsaayitoota baay'ee nu fayyaduu danda'an akkasumas immoo baay'ee bebbeekamoo ta'an isiniif kaaseen walii wajjiniin ilaalla. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya baay'een keenya kan beeknu insaayikiloopiidiyaa yeroo jennu baay'een keenya yeroo xinnummaa keenyaas ta'uu danda'a kanneen magaalaatti guddattan akkasumas immoo mana barumsaa adda addaa keessa kan jirtan waa'ee insaayikiloopiidiyaa beekuu dandeessu. Insaayikiloopiidiyaan weebsaayitii baay'ee bal'aa fi beekumsa adda addaa sadarkaa hundumaarra jiraniif ijoollee barattoota akkasumas immoo namoota sadarkaa adda addaarra jiraniif faayidaa guddaa kan kennaa ture ammas kan kennaa jirudha. Insaayikiloopiidiyaa kanarratti naannoowwan addunyaa kanarratti argaman paarkiiwwan ta'uu danda'u akkasumas immoo haala teessuma lafaa wantoota ijoolleedhaaf barbaachisan akkasumas immoo dhugaawwan faaktis dhugaawwan adda addaa kanarraa argannu yommuu ta'u encyclopedia.com kun egaan baay'ee faayidaa guddaa kan kennaa jirudha jechuudha. Inni gara biraan immoo baay'een keenya kan beeknu abbaltiiwwan adda addaa kanarraa hojjennu wantoota barbaanne hundumaarraa kan arganne wikipiidiyaadha. wikipiidiyaa.com baay'een keenya beekna. Wanta tokko yoo gaafanne what is this fakkeenyaaf wanti kun bara kam hojjetame akkasumas immoo muummee adda addaarra namoota jirtaniif barattoota jirtanii fi waa'ee saayinsiiwwan adda addaa ta'uu danda'a. Saayinsii hawaasaa, saayinsii naannoo akkasumas saayinsiiwwan injiinaringii adda addaa fiiziks, keemistirii, herrega waan adda addaa yoo gaafanne foormulaawwan adda addaa fi definishinii jecha barbaanne kanarraa argachuu dandeenyu wikipiidiyaa.com. I hope baay'een keessan weebsaayitii kanan fayyadamtu jedhee yaada. Kan hin fayyadamne illee yoo jiraattan ilaaluu dandeessu wikipiidiyaa.com irratti barumsa baay'ee akkasumas wantoota isin hin beekne baay'ee isin barsiisaa jechuudha. Egaan inni gara biraan immoo kan nuti walii wajjin ilaallu baay'een keessan beektus beekus dhiisuu dandeessu Khan Academy.
kan academy kan irratti kan nuti ilaallu barattoota sadarka gadi irra kaasani amma sadarka olaanaa tijrani daf kan fayyadu dandoo yemmu ta'u barumsa mummeewwan addadda kan uf jalaa qabuda kan jechuunis example addadda shaakala addadda akkasumas immoo formulaawwan addadda of keessaa qaba kanneen akka chemistry physics kana qofa miti kanneen social science barataniif si literature wantoota baay'ee kan of jalaati qabu sana galtanii yoo ilaaltan saayinsii keessa seentanii practice taabiin jedhu jira class kan jedhu of jalaati qaba kanneen kana hunduma isaanii yoo ilaaltanii wantoota isin fayyaduu danda'an baay'ee isaanii jalaa argachuu dandeessu jechuudha kunis egaa kan akaadaamiin barattoota mana barumsaa adda addaa barattan akka deeggarsaatti barumsa mana barumsaatti barattan daree keessatti barattan akka deeggarsaatti immoo irraa qayyabachuu dandeessu qormaata adda addaadhaaf isin qopheessuu danda'a. Egaan barattootni kutaa 10 fi 12 barattan illee already xumurtanii jirtu kanneen kutaa 8 barattan akkasumas immoo bara dhuftu kutaa 10, 11, 12 kan barattan ganna kana irraa dubbisuu dandeessu websaayitii kana fayyadamtanii jechuudha. Yookaan immoo yeroo mana keessanitti dabarsitanitti almost turtiin mana barumsaatti qabdan xumuraa jirtu baay'een keessan garuu barnoota isin gargaaran bara barnootaa waggaa dhufuudhaafis kan isin qopheessuu danda'u barnoota baay'ee irraa argachuu dandeessu kan akaadaamii irraa jechuudha. Kan websaayitii kana irratti akkasumas mana barumsaa olaanaa kan barattan kanneen akka yuunivarsiitii gurguddaa akkasumas kolleejota adda addaa barattan akka deeggarsaatti kan isiniif ta'u asirraa argachuu dandeessu jechuudha. Websaayitiin inni guddaa fi gara biraan kanan meenshin isiniif godhu kanan isinitti himuu barbaadu coursera.com. Coursera.com kana irratti yuunivarsiitota biyya alaa jiran kanneen akka Pennsylvania University, Emory University, kanneen akka Harvard University, Michigan mana barumsaa sana keessatti barnoota kennaman hundumaa baay'ee isaanii achirraa argachuu dandeessu. Barsiisonni yuunivarsiitota gurguddaa kana keessa barsiisanis websaayitii kanarra dhufanii barumsa adda addaa bifa noottiidhaan akkasumas immoo bifa viidiyootiin baay'een isaanii kaa'anii jiru. Egaan websaayitii kanarratti saayin aap yoo gootan akkasumas immoo akkaawuntii bantanii gosa barnootaa barbaadaniin ispeeshaalaayizeeshin eeriyaa adda addaa qaba. Websaayitii sanarratti galmaa'uudhaan barumsa barachuu dandeessu jechuudha. Kana jechuun dirqama biyya sana dhattanii barumsa sana barachuu isiniin barbaachisu jechuudha. Yookaan immoo wanta beektan yookaan profeeshinii keessan irratti ogummaa isin qabdan irratti beekumsa isiniif dabaluu danda'a. Egaan kun shaakala nuti dubbisuudhaaf waa baruuf qabnu nuuf cimsa jechuudha. Egaan baay'een recommend isiniif godha websaayitii koorseraa kanarratti koorsiiwwan biyya keessatti hin kennamne illee akka addunyaatti koorsiiwwan kennaman waan ta'anii fi barattoota akka addunyaatti jiran biyyoota Ameerikaa kanneen akka Raashiyaa, Awurooppaa jiran kanneen kana wajjiniin teessanii walii wajjiniin barattu jechuudha. Kun egaa teekinooloojii baay'ee dinqiidha jechuudha. As teenye yuunivarsiitii biyyoota adda addaa jiran keessa seennee yookaan barumsachitti kennamu salphaatti argannee walii wajjiniin barachuu dandeenya jechuudha. Egaan e-learning platformiin wantoota gurguddaa akkasii salphaatti akkamitti argannuuf nu godhaa jechuudha. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya mee barattoota sadarkaa lammaffaa barattan kutaa 8 kaasee hanga 12 kan barataniidhaaf immoo websaayitii baay'ee isin gargaaruu danda'a yookaan immoo isin deeggaruu danda'a. Ganna kana bara barnootaa keessanii xumurtanii yeroo boqonnaa keessanii maatii keessanii wajjiniin yeroo dabarsitan akkasumas bara barnootaa sattaanuuf immoo isin qopheessuu danda'a kanan jedhee isiniif yaade websaayitii tokko wajjiniin wal isin barsiisa taree beekuudhaa dandeessu mee websaayitii kana kan hin beekneef immoo itutor-et.com websaayitii kana irratti kanneen akka mathematics, physics, chemistry, english exercise baay'ee isaanii irraa argachuu dandeessu. Egaan kan tajaajila intarneetii argachuu dandeessan salphaatti websaayitii kana yoo ilaaltan ganna kana yeroo boqonnaa keessanii mana keessanitti maatii keessanii wajjiniin dabarsitanii bara barnootaa isa taanuuf immoo kan isin deeggaruu danda'u websaayitii kanarraati. Eksersaayisoota adda addaa, barnoota adda addaa, mujuliiwwan adda addaatu jiru kitaabota adda addaa kana dubbisuu dandeessu bara barnootaa sattaanuuf isin qopheessaa jechuudha. Egaan dubbisuun nama guutuu nama godhaa jedhanii namoonni baay'een beektotni yeroo baay'ee ni haasa'u. Dubbisuun kun immoo bifa elektiroonawaa ta'een yookaan immoo e-learning online systeemiidhaan immoo nuu dhufeera jechuudha. Kana jechuun kitaaba bituudhaaf dirqama irra kennu yookaan immoo akkaataa nuti itti argannu optional nuuf salphisaa jechuudha.
filannoo adda addaa nuuf kenna. Kanaafuu itutor-et.com kana akka isin ilaaltaniif isinin affeera. Weebsaayitootan amma isinitti hime kana ilaalaa barnoota adda addaa irraa argachuu dandeessu akkasumas immoo beekumsa guddaa akka isin irraa argattan abdii guddaan qaba. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya kan isin daawwachaa jirtan sagantaa mo'ateek haani milkeessaa taakkala isin wajjiniin an jira har'arratti waa'ee e-learning yookaan online learning system kaas ni olii wajjiniin haasa'aa jirra. Mee boqonnaa fudhannee walitti adeemina. Tole egaan kabajamtoota daawwattoota keenya. Waa'ee e-learning yookaan online systeemii kaasnee walii wajjiniin haasa'aa jirra. Karaa sooshaal miidiyaa sagantaa keenya hordofuu hin dagatina. Karaa YouTube, Twitter, Facebook keenya laayik gochuudhaan akkasumas immoo sagantaawwan adda addaa achirratti gadhiifaman sheer waliif gochuu hin dagatinaan amma safeerraa kooti. Teessoon keenya iskiriinii jalatti barreeffamee jira. Nu argattu. Baay'een keenya kompiitara ni fayyadamna. Kompiitara yeroo fayyadamnus immoo intarneetii fayyadamuun keenyan oolu. Yeroo intarneetii fayyadamnu baay'een keenya sooshaal miidiyaas ni fayyadamna. Sooshaal miidiyaa yeroo fayyadamnu meeqan keenyatu akkaawuntii keenyaaf yookaan immoo sooshaal miidiyaa fayyadamnu sanaaf eeggannoo goona laata? Eeggannoo gochuu dhiisuu keenyaan immoo meeqan keenyatu amma ammaatti miidhamnee jirra laata? Sana jechuun sooshaal miidiyaa jechuun it is a private kan dhuunfaati. Kan dhuunfaa amma ta'etti immoo jecha darbaa mataa isaati yookaan paaswordii qaba. Paaswordii keenya sanaan seennee faayiloota ergaawwan barbaannu namaaf erguu dandeenya. Ergaa namni nuuf ergees immoo dubbisuu dandeenya. Mee fakkeenyaaf iimeelii fudhannaa ilaalu. Iimeelii baay'een keenya yeroo fayyadamnu keessumaa kan isin hubachuu qabdan mana intarneetii yookaan intarneet kaaffee deemtan yeroo fayyadamtan iimeelii keessanis haa ta'u sooshaal miidiyaawwan gara biraa loogaawot gochuu hin dagatina. Kana jechuunis akkaawuntiin keessan salphaatti akka hin hatamne yookaan immoo akkaawuntii keessan keessa namni gara biraan seenee akka hin fayyadamne godhaa jechuudha. Sababni isaa iimeeliin piraayiveetiidha yookaan immoo kan dhuunfaati. Sooshaal miidiyaa gara biraas yeroo fayyadamtan loogaawot gochuu hin dagatina. Akkasumas immoo kan baay'een keenya dagannee baanu intarneetii yeroo fayyadamnu mana intarneetii deemnee peejii adda addaa weebsaayitoota adda addaa bannee ilaalla. Sun hundumtuu eessa jalatti seeftaa history wanti jedhu jiru. Histirii jara yeroo seentanii ilaaltan wanti isin bantan hundisaa guyyaadhaa fi sa'aatii isaadhaan ta'a. Akkasumas immoo namni gara biraan yeroo dhufee seenee fayyadamu wanta isin ilaalaa turtan wanti isin fayyadamaa turtan dhuunfaatti ilaalaa jechuudha. Kana hunda keessaa ooluudhaaf fayyadamtan yeroo baatan history clear yoo gootan wanti isin fayyadamtan hin mul'atu jechuudha. Karaan inni gara biraa fi salphaan immoo akkaawuntii keenya ittiin seef goonu yookaan immoo mana intarneetii deemnee yeroo fayyadamnee baanu. Wanti nuti fayyadamnu sun tarii ibsaan baduu danda'atu nuti fayyadamnu yookaan immoo osoo hin cufiin dagannee loogaawot osoo hin godhin dagannee ba'uu dandeenya. Kana amannaati fakkeenyaaf Google Chrome fayyadamna yoo ta'e Google Chrome qarqararraan taabiin jirti taabii sana yoo kiliik goone New Incognito Window kan jedhu nuuf fiduu danda'a. Yookaan immoo Mozilla Firefoxiifaa fayyadamtu yoo ta'e New Private Incognito kan jedhuufaa jiraachuu danda'a. Kanaafuu private window sana bantanii yoo fayyadamtan tariitii irraanfattanii loogaawot osoo hin godhin yoo biraawzarii sana cuftaniitti waan ta'eef already loogaawot godheeraa jechuudha. Akkasumas immoo faayidaan isaa inni guddaan history catch hin godhu yookaan history save hin godhu wanta isin fayyadamaa turtan hundumaa save hin godhu jechuudha. Kanaafuu mana intarneetii yookaan intarneet kaaffee adda addaa deemtanii fayyadamtu yoo ta'e loogaawot gochuu hin dagatina. Akkasumas immoo history isatti fayyadamaa turtan clear godhaa. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenya turtii nuti har'a olii wajjiniin taasisne waa'ee e-learning yookaan online learningii kaasnee olii wajjiniin ilaalaa turre. Barumsa muraasa akkasin irraa argatanis abdiin qaba. Weebsaayitoota yookaan marsariitiiwwan isiniif kenne immoo ilaaluu hin dagatina. Beekumsa muraasa akkasumas immoo barumsa isin barachaa jirtan ogummaa keessan beekumsa isiniif deeggaruu kan danda'u qabxiiwwan muraasa irraa argachuu dandeessu. Qopheessee kan isin biraan ga'ee ani milkeessaa taakkala keessa kaameeraa Naatnaa'el Boonjaa akkasumas immoo sagaleetiin immoo Misgaanaa Taaddasee walii wajjin ta'uudhaan ture. Kan isin wajjiniin turre
sagantaa keenya kara social media kara YouTube kara Twitter kara Facebook akkasumas email kara emailitiin sagantaa yaada keessanaa erguu dandeessu sagantaawwan keenya argachuu dandeessu Facebook keenya like godha share gochuu sin dagatina gaan torban sagantaa gara biraatiin wal argina hanga torbanitti nagaan keessanaa baay'atu